Akka mooltan oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Koreen fannoo diimaa addunyaa mootummaa federaalaaf ministirii eegumsa fayyaa Itiyoophiyaa waliin ta'uudhaan baatii fulbaanaa as addaan citee akka ture deeggarsa meeshaalee wal'aansa fayyaaf dawaa torban darbee jalqabee walumaa gala balaliiwwan 7 gara Maqaleetti geggeessuudhaan dhiyeessuusaa beeksisee jira. Dubbiimaan koree kanaa Faatimaa Saakoor raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti dhiyeessii kana kan itti fufan ta'uu isaaniif filmaata geejjiba lafoos gargaaramuudhaan qaamotii walitti bu'an lamaan waliin marii geggeessaa jiraachuu isaanii dubbataniiru. Naannoo Amaaraaf Affaar keessattis deeggarsa gochuu isaaniif miidhaan hagamee akka ga'e tilmaamaa jiraachuullee dubbatanii jiran. Koreen fannoo diimaaf ministiriin eegumsa fayyaa deeggarsi isaan godhan kun bakka duwwaa uumame kan dhiphisu ta'uu dubbiimtuun kun dubbataniiru jechuudhaan Addis Chakkol gabaaseera. Afrikaa dhiyaa kutaa Giinii Bisaa'oo keessatti kibxata kaleessaa naannoo masaraa mootummaa dhukaasi guddaan dhagahamee jira. ECOWAS kun yaalii fonqolcha mootummaatii ittiin jechuun balaaleffateera. Innaa dhukaasi sun dhagahame jeneraalli waraanaa duraanii pireezidaanti Umaaroo Chisoko Embadaloo walga'ii kaabinee geggeessaa akka turantu gabaasame. Maddeen magaalaa galma mootummaa Bisaa'oo keessaa akka jedhanitti namoota meeshaalee gurguddaa hidhatantu biilsa sana marsan. Reuters akka gabaasetti namoonni lakkoofsi isaanii hin beekamne yoo madaa'an 2 immoo ajjeefamaniiru. Jalqabbii gumii ministeerotaa irratti pireezidantii riippaabilikichaa ajajaa waliigalaa humnootii waraanaa muummichi ministeeraa fi miseensonni mootummaa kanneen biroon bakka argamanitti dhukaasii meeshaa gurguddaa qawwee maashingaanii fi AK-47 yookiin kilaashiin dhuka'uu dhaga'uu tilmaamuun nama dhiba. Ajajaa waraanaa waliigalaa miliqsuudhaaf dhukaasi sun sa'aatiilee 5 gaggeeffamee jira. Uummati akkasitti haala jiru hin hubanne tasgabbaa'ee jira. Humnoonni ittisa riippaabilikichaa fi humnootiin naga eegumsaa hojii hamminaa fi ulee hamminaa dimookiraasii keenya irratti darbatame dhaabsisuu danda'aniiru. Oduun kun yoo mirkanaa'e dhiyaa Afrikaa keessatti yeroo torban tokko keessatti fonqolchi mootummaa yeroo lammaffaa geggeessamuu isaati. Pireezidaantiin Burkinaa Faasoo Rood Kaaboree amajjii 23 waraana biyyattiin aangoo irraa fonqolchaman. Dubbiimaan muummicha barreessaa tokkummaa mootummootaa kan Antooniyoo Guutarees oduu lola hamaa Bisaa'oo keessaa dhagahame hedduu kan isaan yaaddesse ta'uusaaf lolli geggeessamaa jiru battala dhaabatee waaltaalee dimookiraatawaa biyyattiif kabajaa guutuun akka kennamu gaafataniiru. Giiniif Maalii keessaas aangawoonni waraanaa waggaa darbe aangoo qabataniiru. Mooraa baqattoota riippaabilikii dimookiraatawaa Koongoo gama bahaa jiru irratti roobii har'aa ganama haleellaa milishoonni raawwataniin yoo xiqqaate namoonni 60 ta'an ajjeefamuu hoogganaan garee gargaarsa namoomaa kan naannoo sanaaf kanneen ijaan argan dubbataniiru. Maddeen lamaan Rooyitersiif akka himanitti milishoota walta'iinsa misooma Koongoo jechuun of waaman kan Kodeekoo jedhamantu haleellaa mooraa Saavoo kan Konyaa Ituurii keessaaf itti gaafatamoodha. Loltoonni Kodeekoo waggoota dhiyoo as Ituurii keessaa siviilota 100 lakkaa'aman yoo ajjeesan kanneen 1000 lakkaa'aman immoo qeerra baqachiisaniiru jechuudhaan tokkummaan mootummootaa beeksiseera. Haleellaan dhiyeenyaas buqqaatota irratti kan xiyyeeffate ture. Jiraataa mooraa sanaa akka ta'an Lakaanaa Baaleeluusaa akka jedhanitti jalqaba sireerra utuun jiruun boo'icha dhaga'ee achiin baqadhe ibiddaaf namoota gargaarsaaf iyyatanan arge jedhanii ennaadhuma sana milishoonni Kodeekoo qe'ee keenya weeraruu isaaniin hubadhe jedhaniiru. Mooraa Saavoo keessa namoonni 4,000 ta'an kan keessa jiraatan ta'uu tokkummaan mootummootaa beeksiseera. Dubbiimaan mootummaas dhimma kanarratti ibsa kennuuf battala argamuu hin dandeenye. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Muummichi ministeeraa Biriteen Booris Joonsan rakkoo daangaa Raashaa fi Yuukireen ilaalchisee jiru furuuf ammayyuu malli dippiloomaasummaa akka jiru nan amana erga jedhanii guyyaa tokko booda roobii har'aa hoogganaa Raashaa Vilaadimir Puutiin waliin bilbilaan mari'atanii jiran. Joonsan kibxata kaleessaa magaalaa galma mootummaa Yuukireen Kiiviin ennaa daawwatanitti Raashaan loltoota ishee 100,000 naannoo daangaatti walitti qabuun tarii jireenya keenya keessatti jibbiinsa Yuukireeniif jiru isa guddaan jiraachuu mul'isa jedhan. Joonsan Yuukireen mirga hiree ofii murteeffachuu qabdu ka deeggaran ta'uu ibsanii yoo Raashaan Yuukireeniin weerarte michoonni gama dhiyaa uggurarra kaa'uuf qophaa'uun jibba Raashaaf jiru mul'isuu utuu hin taane deeggarsa Yuukireeniif jiru mul'isuudha jedhan. Joonsan akka jedhanitti Raashaan boodatti deebite daandii dippiloomaasummaa hordofuun baay'ee barbaachisaadha. Sun immoo amma ni danda'ama jedheen amana jedhaniiru. Pireezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan pireezidaantii Yuukireen
Volodimiir Zeleniskii waliin mari'achuuf kiiviin ennaa daawwatanitti kamisa dhuftu dhiibbaan karaa dippiloomaasummaatti fufuuf jira. Gorsaa gameessa Erdogaan kataan Ibrahim Kaaliin har'a gorsaa nageenyaa biyyoolessaa Yuunaayitid Isteets Jeek Suulivaan waliin mari'ataniiru. Ibsi dhaabbata nageenya biyyoolessaa Ameerikaa biraa ba'e lamaanuu madda dippiloomaasummaa itti fufiinsa qabu kan fedhaniif haleellaa itti dabalaa Raashaan Yuukireen irratti ooftu dura dhaabbachuuf gamtaan yaalii godhaniif cicha qabaachuu isaanii cimsanii yaadachiisaniiru. Waraanni Yuunaayitid Isteets haleellaan misaayilaa riphxee loltoota Huuttii kanneen Yemen keessaatiin irratti raawwataa innaa jiru kanatti tokkummaa Emireetota Arabaa gargaaruuf jecha meeshaa misaayila mancaasuuf jeettiiwwan waraanaa gamasitti ergaa jirti. Ministiriin ittisaa Yuunaayitid Isteets Lloyd Austin sochii kana kaleessa dhaaltuu gonfoo Abudaabii Mohammed bin Zayed Al Nahiyaan waliin mari'ataniiru. Ibsi Pentaagoon biraa ba'e meeshaan misaayila mancaasu humna galaanaa waliin ta'uudhaan Abudaabii utuu hin gahin dura wal ta'uudhaan akka hojjetu ibsee jira. Ministirichitti dabaluudhaan yaaddoo amma jiru ittisuuf jeettiiwwan waraanaa bobbaasuuf murteessuu isaaniif Yuunaayitid Isteets tokkummaa Emireetota Arabaa waliin michummaa tarsiimoo yeroo dheeraa qabaachuu ishee agarsiisuuf jechuudhaan Mohammed bin Zayediif ibsaniiru. Haleellaan riphxee loltootaa kan amajjii 17 hojjettoota alaa kanneen keellaa boba'aa Abudaabii keessaa galaafatee jira. Torban tokko boodas humnoonni tokkummaa Emireetota Arabaaf kan Yuunaayitid Isteets misaayila Huuttii 2 mancaasanii jiru. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma.